الأزلي الأبدي، لا أزلي لا أبدي. Zamanni sadan kana qoodame keessaa ji'oota 12 keessa facaase. إن عدة الشهور عند الله, ji'oonni Rabbiin biratti lakkoofsa sirnaatiin beekaman 12. 12 keessaa اختار الله شهر رمضان, ji'a Ramadaanaa filate. Kudhan kudhanitti adda baase ji'a. Kurnan keessaa kurnan sadi filate. عشر, kurnan xumuraa baatii Ramadaanaa keessa jirtu, kurnan jalqabaa Ashuuraa'aata jedhamtu Muharram keessa, kurnan jalqabaa sadan keessaa عشر ذي الحجة, guyyoota kurnan baatii Dhulhijjaa filate Rabbi. وقد ثبت عن سيد الخلق صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii irraa hadiifni sahiihni tokko nu dhaqqabe, بسند كاللؤلؤ, قال فيها سيد الكونين حبيب الزين صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا عشر ذي الحجة. Irra filamaan guyyoota addunyaa, انظر إلى هذا القول, jecha kana qalbisi, irra filamaan guyyoota addunyaa kurnan Dhulhijjaati jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Dhulhijjaan baatii 12n ji'aan lakkaa'aman keessaa 12ffarra jirti. Isirratti waggaan goolabama. Isitti ka'aanu Muharrami. Muharram immoo wixinee jalqaba waggaati. Hijiraan isirratti jijjiirama jechuu. Xumurri ji'oota waggaa على حسب العدد القمرية Dhulhijjaa. Xumura isitu goolaba. Arabni afaan addunyaa keessaa afaan jechoota miliyoonota qabaatuun dureessa jedhamu afaan Arabaati, akka afaan 7,000 ol ardii tanarra jiran keessaa. Moggaasa kam wayita kennuu taatee, seenaa ajandaa yeroo san argame wal qabsiisee moggaasa ji'aa, guyyoota yeroodhaa kenna. Dhul Hijjaa jechuun, Dhul Hijjaan sababa moggaasa baatii tana keessa hajjiin gaggeeffamuuf maqaa kana moggaafte Arabni. Saahiba hajjii jechuudha jiini kun, akka waan inni saahiba hajjii ta'e. Maqaa kana namni moggaase, وكما ثبت في التاريخ, akaakayyuu Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم shanaffaa Kilaab ibnu Murraati. Maqaa kana isatu yeroo jalqabaatiif kenneef. Dhulhijjaan kun gadaa jaahiliyyaa osoo Nabi Muhammad ergamanii as hin bahin keessa dura maqaa hedduu qaba, gara maqaa afurii keessaa tokko شهر البرك, ji'a gaalli jilbiiffatu jedhama. Gorra'amuuf jechuudha. Akaakayyuun Nabi Muhammad shanaffaan Kilaab ibn Murraa moggaasa kana isatu jalqaba kenne. Kanaaf baatiin kun Dhulhijjaa jedhamuun gadaa jaahiliyaa Rasuuli Rabbiin ergamiin durarraa qabee إلى يومنا هذا Dhulhijjaa jedhama. Baatii 12ffaadha. Baatii kana keessa seenaawwan Islaamaa waggoota 1400 dabran keessa taate, seenaawwan ajandaa gurguddatu dabre. San keessaa akka muraasaatti yoo isinii kaase, Aliyyi, gootichi leencatti fakkeeffamu Aliyyi ibn Abi Xaalib, intala sayyida addunyaa Nabi Muhammadiin صلى الله عليه وسلم Faaximata al-Batuul binta Rasuul Dhulhijjaa keessa fuudhe. Cidha addunyaa keessaa urgaahaa baatii kana keessa gaggeeffame. Akkasuma waan qalbii nama cabsu seenaawwan Islaamaa keessatti ji'a kana keessa الخليفة الثاني، خليفة خليفة رسول الله أبي حفص عمر ابن الخطاب ji'a kana keessa ajjeefame. Abuu Lu'lu'at al-Majuusiin ji'a kana keessa Umar ibn al-Khattaab ajjeese. قتله بخنجر أعده ودسه بسم, summii keessa cuubee salaata subhii isaa salaachisu raka'aa duraa irratti waraane. سقط عمر في المسجد في المحراب في هذا الشهر, ji'a kana keessa masjida Nabi Muhammad keessatti kufe. Uthmaan bin Affaan. Zulmiidhaan. Abdullah ibn Saba shira inni xaxeen ji'a kana keessa ajjeefame. Wakadhaalika tuwuffiya Mu'aawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu an. Ji'a kana keessa Mu'aawiyaan tuwuffiya bishaam.